والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين حبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه أجمعين. برنوتا مدرسة الصيام، كتاب مدرسة الصيام في رمضان وان صومنا وجه والقبط لا لا تري وان صومنا بليس برنوتا كين خدم رخي وان صومنا بليسو لا لا تري أنا ستكوبا سدي يا ربي فدي namallee dhiyaatee jira. Duramee waan soomana balleessu hamma tokko lakkoofnee turre. Wanni soomana nama duraa balleessu waa meeqaa jenne hoggaa lakkoofne? Waa 9 jenne. 9 jechuun nama dhibu. 9 irraa kaduraa maali kalamaanii maali? Nyaataa dhugaatii 2 walirra jirru sune hawaa 2 na harkaa fixanii. Aayaa sadaffaa hin dhaga'amtu ati. Beekaa of akkasiisu tartiiballee ni eeggatte ajaa'iba tartiibni isallee akkasuma ture. Beekaan of akkasiisu jechuudha. Sadaffaan afraffaa yoo maal jettan? Ni heddummaatanii qaba. Hin himne illee ammas. Maal jettame? Eewa akkasii 4 maal jette? Niin fura jedhanii aboo kanaaf waan tanaaf dhokattuudha. Niin fura jedhanii muratuudhaaya. Waan kana lakkooyne guyyaa ramadaanaa keessa beekan bishaan dhuguu beekan nyaatu yoo irraanfin ta'e waa'ee isaa haasoynee turre. Irraanfi yoo ta'e soomanni namaa akka hin cabne. Namni beekaa uf haqqisiise soomanni isaa akka badu yoo immoo haqqisaan isa injifate soomanni isaa akka humaan taane. Waa hedduu laallee turre. Wanni soomana fursiisu koon bakka lamatti qoodamaa jenne. Tokko waan soomana fursiisee qaduma qofa namatti wajjabsiisu. Akkanuma kanaame. Tokko immoo waan soomana fursiisee qadaa fi kaffaaraa yoo haa'u kafaltii namarra kaa'uu jenne. Wanni qadaa fi kaffaaraa namarra kaa'u maali inni? Guyyaa akkaasee kuni qadaa fi kaffaaraa qaba. Haaya kaffaaran isaa tartiiba tartiibni isii dirqamaa jenne jalarraa akkanatti ilaa gubbatti. Akkanuma kanaame namni haalli kun isa mudate rabbi nu haa lagu. Akkanuma kanaame rabbi nu haa lagu. Namni haalli kun isa mudate guyyaa ramadaanaa keessa maaltu irra jiraa jenne? Maal jette boo? Gabra bilisoomsu darajaa duratti duuba. Yoonii fi gabra kana dhabe maallaqa isaa dhabe yoo haa gabrumaa'uu dhabe sadarkaan itti aantu maal jenne? Baatii 2 walit dhaabee soomanu. Namticha baatii takkaa'uu dadhabee adaba dhabe baatiin 2 irra kaayamte duuba. Namni ulee Muusaa dide ta Fir'aunaan baata jedhan. Yoonii fi baatii 2 dadhabee yoo namtichi ufiifuu takkaa'uu dadhabe kun amma. Miskiina 60 nyaachisaa jenne. Hangam takka nyaachisaa maal nyaachisaa har'a laalla yoo rabbi fedhe inshaallah. Bar muftii taatanii yookaan imaama fi darasaa harkaa fixanii bar yoo akkana taate. Darasaan maaluma gandatti himti yuree soomana soomana namni waan hima. Kanaaf. Har'a gaa waan soomana fursiisu ka jahaffarra jirra. Suni xiqqoo waa xiqqoomarraa mataa tuyne. Guyyaa ramadaanaa keessa beekaadhaan warra dhufuudhaa jenne. Namni akkasit dhufe kaffaaran isaa Gabra bilisoomsuu, yoo gabra san dhabe, yoo gatii isaa dhabe, yoo gabrumaa'uu dhabe, baatii 2 walit dhaabee soomanuu qaba. Yoo soomana san dadhabe, soomana san kan dandeenye ta'e, sababaa soomana nama dadhabsiiftuun, yeroo san miskiina 60 nyaachisa. Akkasi darajaan gabbu'a. Osoo gabri jiruu sadarkaa baatii 2 soomanutti gabbuu hin danda'u. Odoo baatii 2 soomanuun jirtuu dandeettii qabu, darajaa nyaachisutti gabbuu hin danda'u. Filmaataami kun, tartiibni kun dirqama jechuudha. Akkas jedhaniin. Miskiinaa fi faqiira jechuun wal qabatumaati, walirra haa hambaatu malee. Ragaan kanaa maali? Ragaan waan amma haasoyni kanaa maali? Hadiisa Abi Hureyraa: قال جاء رجل إلى النبي صلى الله عليه وسلم. نما tokkootu nabi dhufe odunuti teenyu jaan Abi Hureyraan. قال هلكت يا رسول الله, ani halaakame, ani gaaga'ame, ani gubadhe jecha iyyaa dhufe. Ikhtiyaaran qabu, dogoggora dalageessan irraa wayii itti dhagayama. Halaakame, an gaaga'ame jechaa dhufe. Nabi صلى الله عليه وسلم halaakame ayyaa ergamaa Rabbii jeen. قال وما أهلكك? Aboo, maaltu si halaake? Dubbii abbarraa baasan. قال وقعت على امرأتي في رمضان. Warra kiyyaani walit dhufe Ramadaana keessa jedhe. Kanaan na halaake jedhe. Dubbiin akka hamtu taate ni beeke, ni beeka. Ammoo taate ulfina waan kanaa jennaan, Nabi صلى الله عليه وسلم هل تجد ما تعتق رقبة? Waan gabra tokkoon bilisomsitu qabdaa jeen. Egaa furmaatuma kana seenu malee, nabiin صلى الله عليه وسلم abbaa rahmataati. Sila amma khabiira taate, sheeka taate, balaan buute beeku. Dhamaati sammuun qabdu yeroo hanganallee hin beektu. Ramadaana Rabbiitiin maal jechuu? Maaliif miilaan lafarra deemtu? Horii moo namaati? Akkas nama godhaa beek. Namni oofaarra baasee kabiirri eega namtichi uf jibbee san booda yoo waa himellee himaaf duuba. Nabi عليه الصلاة والسلام barsiisaan akkanaa takkaa duniyaa irra hin dabarre. Barsiisaan rahmata akkana namaa godhu, barsiisaan nama kabaju, barsiisaan haala namaa namaa sirreessu, oduu naman tumin furmaatuma himutti ibseeni. Nabi صلى الله عليه وسلم gabra bilisoomsuu dandeeysa? قال لا. Yaa waan saniin qabuu bariyaa ergamaa Rabbii jee. Gabra maalii waa bilisoomsa jee? Ufiifuu jiruun teenya akkuma Rabbi beeku jirraa jee. Bar harkaa fi afaan jidduudha karoo kanaame. هل تستطيع أن تصوم شهرين متتابعين? Baatii 2 walit dhaabdee soomanuu dandeessaa? Sayaa ergamaa Rabbi, baatii takkaawuu dadhabeetiin gaddaafaa tana seene, akkamittiin baatii 2 soomanaa jee. Bar takkaawuu dadhabeetiin yaa'ii ufitti bane. قال هل تجد ما تطعم 60 مسكينا? Waan miskiina 60 nyaachiftu yoo qabda? قال لا. Nooma jaakun mee ma adaba godhee namni kana, namtichi kana adaba godhee ta'u marra wayyu. Waan tokko nin qaban jenne, hunda hin qabu. Yoo miskiinummaa, yaa سبحان الله, miskiinummaa akka itti himan hin qabne keessa jira namtichi kun. Hin qabuu je. Dubbinuu dhumteree, nabiinis waan juu dhabee karoo kanaafi namticha laawuma juu hi'o numa juu ha tokkollee keessaa een jedhu. Iree wanni silaa nabiin himuuf qabu dhumte, nabiin irrumaa callise, namtichinis gaduma taa'e. Iree furmaanni biroo maaltu jira? Afraffaan namtichi ni taa'e, nabiinis irraa cal je'anii. Hanganuma odoo nabiin taa'anuu, فأتي النبي صلى الله عليه وسلم بعرق فيه تمر. Zambeela tokko haa zambiila timirri keessa jiru, sadaqaa namni fidee dhufe, zambeela timira guutuu sadaqaa fidan. Hoggaa fidanii nabi bira kaan, قال أين السائل? Aboo, eessa namtichi reefu waa gaafatu sun jee nabi صلى الله عليه وسلم. قال أنا. Onoon hin jira. أنا yaa ergamaa Rabbii jee namtichi. Hawa dhiira dhiiraati kun namtichi. أنا أنا yaa ergamaa Rabbii, kareefu waa gaafate jee. قال خذها فتصدق به. Timira kana fuudhi Deem kana firraa sadaqadhuu jeen gaa kaffaaraa reefu nama jahaatamaa san. Timira kana fuudhii ofirraa nyaachisii jedhanii. Faqaala rajulu acalaa afqara minni nama narra hiyyeessaa kanin itti sadaqadhuu jira yaa ergamaa rabbii. Wallaahi madiinaa tana maa beeyna laabateyha kaarra madiinaa lamaan karaa keellaa saniif gaa adaamaa unu abbaa gadaa jidduu manni mana kiyyarra miskiinaan jiru magaalaa tana keessa. Yoggaa kana namtichi akkana jee fadaxika nabiyu sala nabiin nima seeqee hojaa firraa saboo har'a kanuma ajaa'ibaa nu dhufe. Haya haga qarrinfoosaa mul'atutti nabiin seeqee jaantu. Summa qaala axicimuu ahlak haya deemu warruma kee nyaachisi jeen. Kan godha yeroo warri kunuu dhumuu jira jechuu bara. Haya amma waan kana fuudhi deemi warruma kee nyaachisii jeeni. Idan amma hadiisni kana ragaan namni ramadaana keessa guyyaa dogoggorri kun irraa argame haalli isaa kana jechuu furmaanni isaatis kana jechuu. Gabrittii bilisoomsitu gabra bilisoomsitu argattaa nabiin jeen sallallahu alaihi wasallam gabrittiin namni inni bilisoomsuun gabra muslimaa ta'uu. Baatii lama walit dhaabuun sun yoo rakkoon akka dhukkubaa dubartii ta'e rakkoon deeyinsaa rakkoon baatitti waan isin dhufuu namtichi kun immoo safarri hamaan isa qabate haajaan jabduun qabate imale sababaa kanaati yoo fure hangi kun iida lamaan ammas wanni guyyaan sun deemee iidarra dhufe guyyaa iidaa soomanuu waan haraama ta'e guyyaa iidaa san yoo nyaate baatii lama walitti hin dhaabne ati jalaa eegalin jennuuni sababaa dhukkubaa sababaa imala irraa hafiinsi hin jirre sababaa iidaa ayyaana iidaarra dhufuuf yoo fure jidduutti baatii lamaan san guyyaan kuni walit dhaabuu jenne san duraan hir'isu kuni rakkoo humna isaati oliiti. Kanaa alatti immoo baatii lamaan walit dhaabee soomanuu qaba ka guyyaa tokko banaan goone. Yoo guyyaa tokko banaa godhe jalaa kaasuu qaba. Sanirraa adabuma godhanii yaa'ii lamaanii akka ofitti hin finne. Akkas jedhaniin. Amma gaa waa hedduuf keessa qaba hadiisni kun keessa deemnee ilaalla yoo rabbi fedhe. Almujaamicu fi nahaari Ramadaan namtichi Ramadaana keessa guyyaa haalli kun irraa argame warra isaa wajji walit dhufe. Idaa cajaza an ilcitqi wassiyaami walixcaam waan silaa isarra jiru san hunda dadhabe. Gabra bilisoomsuus miskiina nyaachisuus baatii lama soomanuus dadhabe. Saqaxat canhu lkaffaara kaffaaraan irraa buutii jaan duba akkam godha rabbiin kalloo irraa fudhata. Namticha kana ee gogaa irraa baasa moo akkam godha. Kaffaaraan irraa kuftii jaan. وفي الحديث دلالة واضحة حديث خنا خيسا رقا قبتما تجرى أن المجامع في نهار رمضان نمتكي تكوخا رمضان قيا خيسا حالخن إسا مدد سلا درقما إسر جرو يوغا خفلو ددبه كفاران سن خفلتين سن إرا خفتي مالف نمتكي ورقا موجي خاما نبي برا في خون يوغا نبي انتمرا خنا ديم خنا صدقات جون نمني ورا خيارا مسكينة جرو يوغا جي هيا ديما سما في ورخ أطعموا ورخ نياتشي سما في ورخ تو نيادا خنا فرا إيه يوغا جيت سامبودا مو كفارا خفلي ويجيني نبيا قويا أرقتك هدرا وان كان خفلي ويجيني الراجل لسون نبي الراجل لسخون وان سلا برباكسا توكو يروخنا تنديفني يودت نبت همارا جنان جيتشو جيتشو خون روايان قرين إمام الشافعي اللين أكلا جيتي إمام أحمد اللين أمو الرهفان جمهورا علماء فصارت الكفارة في ذمته يروف أما أبي قيا أرقت مو خفلو قبا جان علماء ويبني تقول دليل هم نقب مو جرخنا وجيرا أنا كلامي دليل هم نقبو كفارة يود أبي Meeqoy silaa namtichi kun yoo dhabe Rabbiin akkam godha qoy akka inni dhabaa ta'e numa beekaami akkanuma kanaami obboleessa wayi gogaarraa baasaa duuba akkam godha Rabbiin dubbiin bar kanumaa irra dhiyaataa beeka haqiiqaa yoo taate lakkii wanni kun waajiba Rabbiiti dogoggora dalage namtichi kun hafuun qabu ulamaa'in jees ni jira lachuu gurra si calawu. فإذا لم يجد ما يكفر به سقطت yoo waan kafalu dhabe irraa kufte ragaan kanaa jecha Rabbiiti لا يكلف الله نفسا إلا ما آتاها Rabbiin lubbuu takkan dirqisiisu waan isii kenne ool. فاتقوا الله ما استطعتم waan dandeeysaniin Rabbi sodaadhaa jechuutu jira. Qaacidaa shari'aadhaa لا واجب مع عجز waajibni dirqamni jiru dadhabbii wajjiin waan jiru nabiin namticha kanaan kafalin jenneeni. Kuni tokko kana asitti irraa baane. Gaafin lammaffaa kaas jirtu namni warra isaa wajji walit dhufe guyyaa soomana Ramadaanan ta'in keessa soomana sunnaa odu soomanaan rokkanaami warri takkaa soomana sunnaa sooman takkaa inni sunnaa soomanu jiru guyyaa Ramadaanaa keessa Ramadaanaan ta'in baatii waajibaa kana kan ta'in soomanuma sunnaa kana keessa guyyaa warra san dhufe kaffaaraan irratti hin jirtu soomanni isaa immoo cabee kaffaaraan irratti hin jirtu. Kuni fardiidha, kaffaaraa fardii soomanaati tun. Sun egaa sunnaa ufii ba'ataniituma isaanumaa balleeyse hanga agaban san haa agabanii akkana wakkanaafi ammoo kafaltiin irratti hin jirtu li'annahu sunnaan kafaltiin qabutu sawaabuma dhabde malee. Ifaadha wanni kun wanni hin jiru kun amma soomana akkam maal jedhaniin kana. وبهذا الحديث السابق ذهب جمهور العلماء علماء هدون أما حركي هدون أن من جامع امرأته في صيام غير رمضان صومنا كنزري قدافا صومنا كسنافا يواو كفارا وهي كفارا كخخودا صومنا كنا خيستي namni yoo ka'ee guyyaa warra san dhufee kaffaaraan irratti hin jirtu ammoo dubbiin sun bareedduudha jechuudha miitu godhuun irra hin turre kana hoggasaa akkana godhuun irra hin turre uma je'aniini hangana uma komatanii ammoo soomana waan kafaluun qabuuya. Maaliif jennaan nassiin daliilli ka dhufe ka kaffaaraa sun soomana Ramadaanaa keeysaa namtichi hogguma gaafatu maal je وقعت على امرأتي في رمضان Ramadaana keeysa warra kiyyatti dhufe jee nabi gaafate صلى الله عليه وسلم. Kaffaaraan tun ta nama Ramadaana keeysa Ramadaana fardii keeysa warra san dhufeetu akkas jedhaniin. قال الشيخ ابن عثيمين رحمه الله ulaagaan kaffaaraan namatti wajjabduun afurii jee Usaymiin ulaagaa afur guutuu qaba namtichi kaffaaraa kafalu kun أن يكون مفسد الصوم جماعا wanni inni hojjete sun badiin inni dalage sun warra isaatiin wajji walit dhufuu guyyaa Ramadaanaa أن يكون في صيام رمضان kunoo akkana jedhaan soomana Ramadaanaa ta'uudha soomana sunnaatiimi. Sadaffaan أن يكون الصيام أداء لا قضاء soomanni kunuu soomana qadaa ta'uu dhabu jaartii qadaafaa baasuun numa malu qadaa biroollee kama soomanaa kana ta'e soomana qadallee osoo hin ta'in kanuma qadaan ta'in ka adaa'an ammuma kafalaa ammuma soomanaa jiran san ta'uu jee ulaagaan أن يكون ممن يلزمه الصوم nama soomanni dirqama irratti ta'uu qaba namtichi kun musaafira ta'uu dhabu nama dhukkubsatu ta'uu dhabu joollee daa'ima ta'uu dhabu jechuudha yookaan nama soom uzriin soomanaa isaa godhamtu keessa jira jechuudha. Kuni kana jedhaniin yooni fi argame namni gaazabana kana adaban qabu waa 100 jira waan agarre hunda naasuynu kanuma kanaami waan argan hunda naasanii beek baabaa haalli dubartiin lamaan walirri rigatteetuma yoo bishaan irraa bu'e hin jiru jetteeti yoo uf gowwoomste malee ana way gowwoomstaa way khajee akkas way khajeeltawu yoo baraatte malee akkanuma kanaami way khajeeltawu amma ami waan akkanaan beeku hin beeku jechuu atuu maraattu malee yaaddu duuba. Maal taata guutuu namni bara waggaa adaba dhabe yoggaa daangaa rabbii cabse namuman salaanne fi namuman saalfanneef dachiin bal'oodha jedha. Gara garaabi naman salaanne xaaharaawii eeggata bakka fedhe ta'a dachiin isaa hundi dachee. Namni hin saalfanne waan hin taane wayii qaba. Jaruma lamaa kanaaf dachiin bal'oo jedhan afaan Oromootti. Namuman salaanne fi namuman saalfanneef dachiin bal'oodha jedha. Dubartiin lama walirra rigattee bishaan irraa bu'e dhiifama akkana jechuu kiyyalleef dirqama reeba kana fassaruun qaba. Gara garaabi. Isaanuu ka gaddaafaa dalagan hin sodaanneen an kaimu sodaadha. Maal jechuudha sila? Tuni waa maal kabaja jabdi tun? Tuni wallaala yoo waa soduma malee kabajaafi tun. Gara garaabi. Haalli kun yoo isaan mudatee bishaan irraa bu'e. Waan adaba dhabaniif akkuma san godhuunu sirriimi shar'iimi sangama rabbii isaanii haa ta'u hubatanii. Ammoo qadumaa irra jira malee kaffaaraan qabantu. Kaffaaraan waan beekamaadha. Akkaataa beekamaadha. Akkaataa haasofnee jirra. Amma si galee yoo takkarraa bishaan bu'ee takkarraa bu'uu baate tarraa bu'ee qada kafaltii taan rabbi najaa baase. Gara wakaraafi qadarraa baate jechuudha. Haalli isiin hojjette bareeda jechuu miti. Wanni isiin hojjechaa jirtu bareeda jechuudha miti. Almar'atu alayhaa duba amma gaa kaffaaran reefu haasoyne namticha dhiiraa qofa haasoyne namitti iyyoo gabra bilisoomsuu nama 60 nyaachisuu baatii 2 soomanuu ka jenne san namticha irratti haasawaa turreemi akkana wakaraame teessuma irratti rafan jedhanii beeku teessoo irratti rafnaa dubbiin baddee beeku namitti wayi dubbanne jechitti akkam taati nami haati dhiiraa tun namitti tanas kaffaaraa irra jira yoo fedhiidhaan namticha wajji wal ta'anii waan san godhan jechuudha. Akkana wakkanaame isinis ni qeebalti. Hay nurraa gad dhaabbu soomana illee hin jenne akkana wakkanaami. Hay ramadaana rabbi afaanii qabna silaa fayyaa qabdaa. Hay sitti dhiyyaa beekan. Silaa akkanumallee jejjette wayya turee beek hin jenne lashuma jette isinis. Izan amma isinis kaffaaraa akkuma namtichi kafaluu kafalti duuba. Bar warri horii taphaa kafaluun ta'uu bar. Akkanuma garaabi. Akkuma namtichi kafaluu kafalti yoo inni isii dirqisiise. Namni gariin mata jabaata. Wanni nama dirqu aboo waan san dhagaarra kaayif qaba. Wanni nama dirqu babaa kiyyaa dirqisiinsa ableen nama dirquutii miitu. Dirqisiinsi jirulleen si dirqatu. Hay wal dhabbiin nu jiddu bu'aa rakkoo bu'u ta'a namtichi kun akka garan qabu jetteetuma dirqamte jechuudha. Dirqisiise namtichi kun yoo dirqisiise homaa isirratti hin jiran. Li'annahu dhiiraa fi dubartiinis ahkaama shari'aa keessatti tokkuma. Isilleen ulfina baatiidhaa kana ni balleessite namticha kana irratti deeggarte. وهذا قول أبي حنيفة ومالك وأبي ثور وابن المنذر ورواية عن إمام أحمد. وهذا قول ابن عثيمين. Yoo dirqisiifamte umaa isirratti hin jiranisi yoommoo usteetumarra gargaarte jaalalaan qeebalte isilleen akkuma inni kafalu sani kafalti. إذا كانت المرأة معذورة intalti yoo uzrii qabaat jaarsi siidhaa ramadaana keessa isin dhufuu kan wallaalan yoo waa'u irraan fiidhan yoo waa'u dirqisiifam namni hin beekne hin jiru hin jiin soomana baranaa kana gaafiin akkana gaafatan nuti nuti umrii soomana dubbii teenya numa oofanna kajuu soomana guyyaa baranuma kana gaafii mi'aati kam jettan rifadhee waan haasa'u wallaaletu waan guyyaa meeqa fatwaa gootame nuti waa oduma waa dhaggeeffannu oduma TV marroo dhaggeeffannu wanni kun haraamaa dhageenye malee dubbiin keenya akkuma duri deemaa jira yaa لا حول ولا قوة إلا بالله yaa obboleeyso yoo wallaalli isii mudate wanni kun haraamumaa hin beektu namni silaa akkam yoo dhaggeeffanne yoo hin baranne akkami beekuu danda'a ramadaana keessa walit dhufuun haraamallee kan beekne yoo waa'u dirqisiifamte maaltu irra jira. والراجح أن المرأة إذا كانت معذورة Yoggaa uzrii qabaatte sababaa wallaalatiin yoo waa'uu dagatte yoo waa'uu dirqisiifamte falaysa calayhaa qadaa'uun qadaa fi kaffaaralleen irratti hin jirtuuya. Namittiin tun waa takka hin beeytu. Lakki waan xixiqqoo tanallee namni akkamiin baruu dhaba. Kun immoo masluufummaadha. Kafaluu qabdii kajuus ni jira beeke akkasumatti. Dubbilleen gama kanatti irra deemti beeke. Maal jechuun namni hammuma kanallee akkamiin namni wallaala. Namni akkamitti waan hanganallee firaan odeeffane dirqama rabbii waan jiru. Akkana jedhaniini. Wallaala jechuun kun maal jechuudha? Wallaala jechuun kun guyyaa ramadaanaa keessa abbaa mana fiiti walit dhufummaan kunuu dhoorka jechuun beeyne. Yoo walit dhoorka jechuu wallaaluu fi yoo ka'anii immoo waan san hojjetan itti gaafatamni namarra jiru maali jechuu wallaaluun garaagarummaa qaba. Asluma isaa yoo wallaalte humaa isirratti hin jiran. Ammoo haraama jechuu beeytee adabbiisa yoo wallaalte qixaaxa jalaa bahuu hin dandeessu duuba. Akkana jedhaniin qaccaloo dhaggeeffadhu. Gaafii shanaffaa jira. Namni warra isaa dhufe guyyuma tokko keessatti hoggu lama ramadaanuma kana. Haraam nyaatan bakkaan gayan kajuu tokko makmaayis tokko dhageesse takkaati. Haraam nyaatan bakka gayan kajuu tokko sirrii beeku dubbisu. Namumaa maimaa ka'ii malee sirrii dhaabe. Kamiin bakka gahe irrumaa dhaabbatuutu haka malee. Kanuma kanaami. Guyyaa tokko keessatti yoo hoggu lama haalli kun takkaa hoggu sadi guyyaa tokko keessatti isa mudate. Kaffaaransaa kaffaaruma takka. Dhaggeeffataa jirta moo kamisa? Guyyaa tokko keessatti namtichi gaddaafaan kun hoggu sadi waan kana hojjetu waan irraa dhoorkame kana. Yoo waa hoggu lama. Kaffaaruma takkaa irra jira. Kaffaaran takkaan tun tami tareefu lakkoofni san. Amma si galee hoggu takka balleessus lama balleessus araarri raaduma jeejee bara. Kanuma kanaafi badiin heddummaattus akkanuma kanaafi akkas jedhaniin. Ammas namni badii tana ka'ee dalage kaffaaraa kafale ammas itti deebi'e فعليه كفارة أخرى kun immoo kafaltii lama kafala kun. Ka guyyaa tokko keessatti hoggu lama takka hoggu sadii haalli dogoggorri sun irraa argame kafaltiin isaa takkittuma. Takkittuma reefu haasofne isaan. Yoo ka'ee arras dogoggora dalage kaffaaraa kafale soomanni gaadheeraa baatii takka torbaan itti aanus dogoggore numa kafalammas duuba. Kana maallaquma irraa guuranii harka kenniisan duuba. Adabbiidhaan akkana kanaafi waa harka kennullee fakkaatu adabbumatti jabeessite. Kun akkana jedhaniini. Torbaffaan izaa jaamaca fi yawmayn dogoggora kana dalage guyyaa lama keessatti oo fi ayyaamin arraas ni dogoggore torbaan kana keessa guyyaa tokko torbaan itti aanus guyyaa tokko torbaan kaanis guyyaa tokko adda addaan kaffaaraan irra jirti bas duuba. Gabri yoo guyyaan lama ta'e gabrinis lama ta'e yoo guyyaan sadii ta'e gabrinis sadii ta'e karuma kanaami soomanni baatii jaha ta'e yoo na baasa jette itti oofi akkasitti duuba. Karuma kanaami soomannis baatii jaha ta'aa deemu jira. Yoo guyyaan afur ta'e soomanni saddeetitti ol deema ati umrii akkamis soomatta guyyaa tokko dadhabde ati. Kafaaraan akkas jedhaniin. وهذا هو الراجح خنا جيتش علماء جبان وهو مذهب جمهور العلماء منهم الشافعي ومالك ورواية الإمام أحمد والليث وابن المنذر لأن كل يوم له حرمة guyyaan hundi kabajaa mataa fi qaba. Kabajaa guyyaa cabse namtichi kun kabajaa guyyaa tokkootiimi. Sabtii fi jum'aan tokkoomi sabtiin sabtii jum'aan jum'aan. Kanuma kanaami saniifuu guyyaa guyyaatti kafalaa kaffaaraan wal keeysan seentuuya. Kuni waan akka haddii faa badii dogoggoraa nama gartee adabbii waan adabbii nama barbaachisu hojjete wajji adda adda jedhaniin. Mas'alaa hedduu as keessa jira. Mas'alaan saddeettaffaa hammam takka nyaachisaa asi amma dubbiin. Miskiina 60 nyaachise jenne moo waliigallee misan? Hammam takka wanni inni nyaachisu sun. ومقدار الإطعام في الكفارة كفارة خيستي هم نياچسان مدي تك لكل مسكين مسكينة هندافو مدي تك مدي تك يچون هم منا يچون وان نص كيلو را gama nus kiiloo dhiyaatu jechuudha. Dhiyoo tana kiiloo fi wayii kafalchiifnee mi kawanni san kami sun kamaal balleesse ka soomana nyaate jaarsa dhukkubsataa soomanuu hin dandeenye nama dhukkubni isaa fayyuu hin dandeenye cinaa sugudaa kafalaa jenne nisfu saa nisfu saa suni kiiloo fi cinaa taqriiban waan hangana dhiyaatu yoo kiiloo fi giraama muraasa giraama 200 yoo giraama 100 waan akkana dhiyaatu taqriiba. Kun immoo muddii jedhaniin. Muddii jechuun hammaarrii akkanaa tana kunoo deemtee safarta yoo feete kiiloon as jirti kanoo kanaami maal ana qofaatti jinqamaa deemtee ruuza mana Hamzaa hareetee hammaartee hammana takka kiiloo irra dhayxee hanga inni mazaru laal anaafis deebitanii naa himtan kanoo kanaami harka nama jiddu galeessaa nama harki isaa isaa barra guddaan namni harki muraan ta'in ammas kanoo kanaami nama qubni hammanaa kan ta'in ka harki mas harillaan ta'in ammas kanoo kanaami nama jiddu gala ummata rasuul ummata rasuul harka ummata rasuuliin hammaarri akkana hammaaran tanaatu muddii jaam miskiina tokkoof muddii takka rakishaa beekitun wallaahi rakisha tun waan namtichi kun dalageen walitti moo rakisha rakisha rabbumaa irraa laaffise gaa maa laaffifte rabbiin hin jennu nutillee hinaaffaa hin qabnu waan xiqqaadha immoo kafaltiin kafaltii xiqqoodha miskiina tokkoof tana tana 60 jechuu barbaafaa tana 60 jechuudha masii galee jennaan ragaayyoo ragaan hadiisuma reefuu san akkamiin ragaa ta'a sun akkitti ragaa ta'u nabiin riwaayaa garitti maaltu jira achi hadiisan keessa nabiin zambeela tokko fidanii itti dhufan khatimirri sugunni 15 keessa jiru suguda 15 of keessaa qaba zambeelli sun suguda 15 fuudha timira kana nabi sallallahu alaihi wasallam deem miskiina nyaachisi jeen izan sugunni 15 tokko muddii afuritti sugunni 15 kun sugunni 15 kun achi keessa jiru tokkichi isaa muddii afuri sugunni kunuu tokko muddii afur muddii afuriin kun maal dhufa yoggaa 15 dhawame yusaawi 60 muddii 60 dhufa achirraa fudhannee jan sugunna wani namticha nabiin nyaachisi je'een sun ka kiiloo 15 uf keessaa qabu sun suguda 15 sugunni tokko ufiifuu muddii tana afuri kana wakalaame sugunni tokko muddii tana afuri inni kun 15tti maal dhufa muddii 60 dhufa kanarraayi muddii 60 jennee jan wahuwa qawlul jumhuur ulamaa'iin hedduun akkas Maalik Shaafi'i Imaamu Ahmad irrallee Abii Haniifaa maleeya inni nisfu saa'in likulli miskiini jee Abuu Haniifaan miskiina hundaafuu cinaa sugudaa kennuu qabaa jee Abuu Haniifaa qofaa gamas godhe Sheekhul Useymiin akki jee fatwaa yoggaa godhu Rabbi rahmata isaa haa godhu Sheekhuma nuti fatwaa isaa dhaggeeffachaa turre zamanuma boodaa kana du'e Nabiin sallallahu alaihi wasallam namticha kanaan deemituma nyaachisi jee miskiina 60 miskiina tokkoof kiiloo hammana waan jenne nabiin keenya wama nyaata ja'amu tokko hiraata ta'us faxara ta'us laaqana ta'us nama 60 wali qabee yoo nyaachise kaffaaraan irraa buutee jee Useymiin gaarii beeki karaan kunis hedduu bareedaadha miskiina 30 guyyuma tokko wali qabdee 10 10 gootuus kanuma kanaami 30 30 gootuus 60 bakka gootuus maal rakkoo qaba kuni re'ee takka bittee magaalarraa kanuma kanaami ruuza nama 60 qopheessuu jechuun barga nama guyyaan guyyuu nama nyaachisaan oolu namni kanuma kanaami nyaata nama 60 qopheessuu jechuudha yoo ammoo nama 60 wali qabdee hoteela ajajjee nyaata nama 60 qopheessuu jechuudha rakisha kun rabbi gaddaafaan ummudin wajii malee ati kun qaala soomana san turra jabaadha soomana baatii lamaa san darajaa tan darajaa sadaffaa yoo lamaan duraa dadhabde tana dhuftaa beek akkanuma utaaltee asirra bu'uu hin dandeessu. Hukmiin biroo Gaafiin saylaffaa taas jirtu kuni nama warra fi wajji rafe akkaatuma beekamaa sanitti akkaataa san hin ta'in akkanumatti akkuma reefu jennutti bifuma ta'een haa ta'u warra isaa wajji olii gad odoo tattaphatu bishaan yoo ofirraa buuse kana qadumaa irra jira kaffaaraan qabu waan adaba dhabe saniif ammoo gama rabbii tawbatuu qaba. Akkana jedhaniin. Kun egaa waan hadiisa kana wajjiin wal qabatuu jechuudha. Wanni soomana balleessu torbaffaan kana finde amma. Wanni soomana balleessu torbaffaan fi saddeettaffaan dubartiin baatii keessatti xaharaa dhabu yoo waa da'uu jechuudha. Soomanni ni cabatu. Rabbiin fadlii isaatiin soomana naa kafali je'eeni salaata immoo sii dhiise je'een. Kana waa kalaame soomana naa kafali je'een. Yoggaa xaharattee soomana baranaa kana fixattee yeroo banaa tana keessatti banaa amata jidduu jiru tana keessatti guyyaa hanga isirra jiru kafalte. Ta deesses ta xaharaa dhabdes. Salaata immoo rabbiin ni dhiiseef subhaanahu wa ta'aala. أكاس جانين. فلو نزل الحيد أو النفاس ولو في اللحظة الأخيرة من النهار قويا خنا أدون سنو دقيقة خدام قفتي خافت يو دبرتين طهرات أبد سومن سن چاپه يو ديسه سومن چاپه يجو دقيقة ما خداني في دقا دما في بغادون سنو سومن سن چاپه ربي ثوابا ختبو في قويا برو كفل قدما خفلت. حديث خيات النبي صلى الله عليه وسلم خلال فنوخاي فإذا طهرت قبل الفجر أجلو دقيفة وكخانا تكاجارتي أما هو مناقب دن يوافور ما بدين يوخي نمن خون خود أبا خود ما فيتني مي يقول يا تكبر ما فوتني إيه يروسن وان أرجان هند خبي إمام من قافة مسجد دي مدي كل كلو نم وانا كنافة نم من قافة بيخو قبا وانا كنافة وانا ترى أما وانا كسي أما كتابة قدام مفتي تو فيزا ما خون أما وقت هني كرانو ما خون دركما مفتي تو قبا نمني خنا كراو أنا خن موجي كرانو خنا خاروني خم تجي إتما يادو دبوني وان انتاني هندا وان نما قافتو قام فتن هندا اتراكات أما هو أمريكا في برتجر تايو بوسا دي مو بعد وان انت عبادي هندي أكرم سلام نزكانو ما زكاني زكانو ما قونا قباب سنة زكاس ويو زكانو ما قافت أتي نما نجدو يو أنا ما قطو يو نما لون ورسيسو زكاة باسو قبل زكاة خن أكتب باب تبيخون قبضو نما صلاة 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 أكت صلاة بيتون قبضو هم ما خنا بركو دين دين باتو متكت لينجي باتي تكت خنا الرأي قباني صلاة فرقو دين كتابة كاتو يو الزكاة فرق حجي فرق النماز أريد لازم بابتي حجي دلتين بين الصفا والمروة ديم تبي فدسي دفتي تنو ملافتي كتشي بسرعة دفتي أمة جنان أفانو ما أورمو دبتو خنان دلتين جابو خاتل لأنه ما تجري ما مال قد أجرت يا أمة هم ما هنقام تك هجتي في هنقام تك هجتني سنبينو خنا بتيته أكم قد أجرت يا المخيا نما مرمري كلام كلام يا مسكينة والله أكم ما تمرمري نانو ما نانو يجوز نما نانو وهم نرام بيخو جتدو لا حول ولا قوة إلا بالله ما أكم أقول فوني ديم نانيا كنا متين ديم ونديس خنمني عرفة خوته توكو غندتي هفه كعبا يوغا دك كعبان قل جلي عرفة دك أريو كبان كبوبي يا كعبة خنين أرى خب آسر قد يرو برو طوافني ركوبي خانومان أرى خب آسر قد نافسي جيب طواف ما فرسا أولي أصمان قلي مالك باسي الحج عرفة عرفة ديني هجين زيرو نقادي بريدا خنتاتي كرافات تاهدتي حجي بليسون اي بي مو اي بي مي كل كلوبه ربنا ما تنفدين مال الراحه حتى وتي ديم تجرون قبض هم خون هم غنمتي وان برمو وان سو منا ام ما فينا ان شاء الله خانسي تي تياسنا يو هم ليك ابات هم منو برات نمني احكامات كاسا خنا وان درقما وان جرجرا هم منا برات وان غرغدو شيكوتي جرا هاي تركتو ما سنكيت ما سيقلي Intala takka ka'ee xaaharaan wanni isi jiru sun irraa cite fajrii dura, ammoo dhiqanne, carraa dhiqatuun arganne, irraa cite immoo kanuma kanaami tadeeyses guyyaa 40 sii guuttee wanni sunis irraa cite. Takka 40 dura citus dhoorkaan hin jiru, 40ni dirqamaami bee. Nuti Buluugul Maraam qara'e darasaa baraarii umrii amata 17 fi 18 fatwaa nu gaafatan. Gaafatu gurbaa tokko wajji saahiba kiyya ganda isaanii hoggaa dhayne, obboleettiin isaa deeysee jirti. Obboleettiin deeyse tun eega guyyaa ilmoon deeyse san booda waan tokko hin qabdu, dhiiga tokko hin qabdu, saafii namittiin. Niin soomana moo niin salaata moo akkamin taaya? Ee Rabbi, darasaa naman godhin. Deddeemtee itti dhufta gaafa garii beek. Fatwaa tana umritti hin irraanfadhu duuba. Maaliif? Rakkadheetin arge duuba. Naafi saahibni kiyya Buluuqa qaraanaa, Buluuqul Maraam kana sharii Subulu Salaam jedhanii sharii tokko qaba. Sharii kana yoggaa banne, yooni fi dhiigni irraa cite, ar'uma deeysee boru irraa cites ni soomanti, ni salaattii jeeban. Achi furamne bar. Laal, baalli hammana geessu ufissuu jette tokko malee. Fatwaa tana goone. Garoo kanaafi dirqama 40 guutuun, dubartiin deeyse 40 guutuun dirqama jechuun jiddumattuu dhiyoo tana isin hin himne na fakkaata. Yoo guyyaa 10 irraa cites, guyyaa 7 irraa cites, 5 irraa cites, 20 irraa cites, 30 irraa cites, soomanaa fi salaata ni dandeessi duuba. Waan kanaatu irra irra jireessan guyyaa 40 sanitti malee hin qulqullaa'u. Daangaadha sun, daangaa ol aanu sun. Sanii gad ammoo karaan banaadha. Ilaa guyyaa 1 fi 2tti illee jechuudha. Oliin 40 irra cufne malee gadiin banaadha. Ifaadha isinii galee? Ee, ifaadha. Fajrii duratti intala takka dhiigni irraa cite. Ammoo hin dhiqanne. Subii booda dhiqatte. Soomanni sii sahihaa janiini, qadaan irratti hin jiru. Irraa cite subii dura, dhiqatiinsi immoo subii booda duraa ta'e. Kanuma kanaami soomanni sii insha Allah sahiha, qadaan qabdu. Dhiigni sunnaadhaa kun dubartirraa yoo hadayiinsaa kun irraa cite ba'da fajriidha. Damul wanni ba'da alfajriya. Fajrii booda, eeguma fajriin bahee daqiiquma muraasa, daqiiquma 5tti irraa cite wanni kun. Gaafa san soomanni siidhaa sirrii ta'uu hin danda'u, qadaa kafaltiya. Li'annahu guyyaa keessa karraa cite jechuudha. Silaa qabla alfajri ta'e maashaa Allah janiin. Kuni kana janiin. Wanni waan dubartitti dhufu kana, baatitti itti dhufu kun, Rabbi namatti hin fidhini, dhiiga beekamaa tokko ka yeroo isaa eeggatee, aadaa isaa eeggatee, ka dubartiinis numa beeytu, guyyaa gaaliban dubartiin guyyaa 7, irra jireessan guyyaa saddeettaffaa ni xaaran, irra jireessi akkasii beeka. Ammoo naadiratti guyyaa sanii gad, guyyaa 3, 2, akka 4 kanattis ni jiratu. Kun hedduu hedduudhaami. Ammallee naadiraan ilaa guyyaa 15 illee ni jira. Nam tokko tokko akka harree adii jedhan san guyyaa 7 kana bira dabree guyyaa 15 seena. Naadira namni kanaatu. Ammasii galee hammana jidduudha wanni kun. Hangana jidduu naanna. Irra jireessi dubartii ummata Rasuul guyyaa 7, saddeettaffaa ni ta'a. Siif galaami? Ka kana hunda bira dabree guyyaa 7s didee ashan faranjee maal jedhaniin, guyyaa 15s didee itti fufuu jira, Rabbi nama mokkorinii duuba. Dubartii wanni kun irraa hin cinne, wanni baatiidhaa sunnaa jedhan kun irraa hin cinne duuba. Bifa bifa haa jirjiirratu malee irraa hin citu umrumaa. Namoonni akkasii argamee jira, ammallee numa jira. Rabbi nu haala gulleen du'aayii jabduudha. Takkasii sun salaataa fi soomanallee dhoorku sun, ka aadarraa bahe sun, ka guyyaa sun dhukkuba jedhama malee dhiiga tartiibaa ka Rabbiin godheemi kun dhukkuba jedhama. Dhukkubni kun haakima deemtee haa yaalamtu, Rabbi haa aafi'u. Ammoo salaatan dhoorku, soomanan dhoorku, jaarsaa wajji waliin dhufullee hin dhoorku. Ammoo wanni dirqamni isirra jiru salaata hundaafuu wudu'atuu qabdi. Li'annu wanni isii kun hin citu gizee takka. Salaata hundaafuu ni wudu'atti. Yoo salaata keetti illee itti dhufe salaata siisanii jecha hin cabsitu. Waan akka haffaazaa ijoollee tolchan zamanni amma ree laafaadha amma, alhamdulillah. Kanuma kanaami akka huccuu siin balleessineef firraa waan akka haffaazaatiin waan dubartiin itti fayyadatu godhattee Leannu wanni kun waan hin dhaabbanneef sanii jecha salaata illee murtu numa salaati ammoo salaata hundaafuu hogga yeroon seente wudu'atti salaata hundaafuu jechuudha. Jiddumattuu tunis gurra isin calaa'u jechuuf hin jee. Kana wakanaami. Namni waan bilaashitti argate bilaashitti buusa hadaraa buuftanii biran dabrinaa duuba. Akkana wakanaami. Masgiiduma kana keessa buuftanii yoo bira kutan ammaan irraa ifaa jedhu ana wanni kun mana galuuf hin deema. Akkana wakanaami. Akka deemtanii fatwaa gootanii barbaada. Fatwaa immoo hanguma isinitti hime kana gaa ta biroo seentanii booda booda gaa khabiirri isin hin qabin boodaan san keessa jiru. Khabiira wal seentanii an keessa jiru. Hanga xiqqaa asiin godhe kana mana keetirraa kaasi tana anuutti qoricha abshiira Faaxumaati jettee duba fatwaa goota dura fatwaa madabumarraa eegalanii jaartillee tatirraa qeebaltu rabbi haa godhu. Saboo wayyooytee jirtaa yookaan waa qaraa teessiin jedhee tapha seeteessa jechaatuma irra bubuuf abshiir baabaa kee. Dura manuma kee keessa fatwaa deetan hafarsi ilaal maatuma keessatti waan soomanaa wajji wal qabatu edalumarraa kaasi kana hin sodaatin kana ni qo'attasi irra bilcheeffadhu kanuma kanaami irratti qo'adhu akkas jedhanii inni tana gaa achi bira kunnee wanni soomana balleessu saylaffaan amantirraa bahuudha jenne rabbi nu haasattaru tana tunigaa ولقد أوحي إليك وإلى الذين من قبلك لئن أشركت ليحبطن عملك ولتكونن من الخاسرين. يا ربي وشر يسيبت دين الرابات وجين تنتي بدي مسي قال رقان ساخنو نما. ويجب على كل امرئ أن يحافظ على صيامه. نمني مسلمة هندي صومنا سرت إيقاتو كبقى يا إي أما هاسوين وسجل تصومنا أبسطو تنا صومنا خنجر إيقوك أمنا دو إدو هواسني خياني اللي انكم ati gaa akkuma jenne gulufaan fardaa gola golaa baya akkuma jalsa yoo taate malee hawaasni kiyya waa soomana guyyaa adaba dadhabuu kanaan lammiin tiyya kanaan hin beekamtu duuba. Ammoo warraa jiraa barka umrii kana malee fatwaan gaafanne. Warri baargamaa sun kanuma islaamaa saniin baalaa bar. Fatwumti inni ramadaana kana bakka feete banii na kijibsiisi fatwaan tanuma. Ummanni kiyyaa gas maraame iddoo jarjaran qabu. Kanuma kalaame ammallee akkuma sana itti ifatee deemuu qabatu. Kanuma kalaame ramadaana firatti eeggatu barbaachisa. Waan soomana namaa balleessu kanarraa eeggatu bakka barbaachisa. Akka rahmata rabbii argannee madrasaa ramadaanaa tabarakaa tana keessatti rahmata rabbii keenya argannee warra milkaa'e wajji akka taanu. Maaliif? حديث جابر بن سمرة قال سعيد النبي المنبر صلى الله عليه وسلم المنبر فقال آمين آمين آمين. نبي منبر رأت آمين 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 جاء النبي قياتك صلى الله عليه وسلم. نما دعائي دعائي قال وبنمني دعائي قد نمني آمين جاء. صحابة نما دعائي قد أجرون أجري. نبو ما هو قصدي آمين جو أرجني. هو خنا يا إرجما ربي جانين. مالي آميني آمين آمين قفتي مالي جنين. جبريل ندفه فقال يا محمد نانجي بو محمد نما هذا أبا إسا إساني دلوم أقبته هذا أبا ساخ دلوم خدمة إساني تين جنة سينين هذا أبا سنين متى جباته سببا سني إبدسين ربي أما اللي رحمة سر إسا حافظ جاء آمين جيجين آمين جي نبي صلى الله عليه وسلم. آمين انتو دركا بابيك آمين جي رافي زنجرو آمين جي آمين جي نبي صلى الله عليه وسلم. نما هذا أبا إساني دلومي أقبته تجاجل ساني تين جنة سينو أبي إبدكوت ربي أما اللي هنقها في اللي رحمة الرئيس حافظ آمين. تلماني نما باتي رمضانا أقبته باتي رمضانا خنا خيستي أرارم ربين أرجتين ودما إني دوغورا خاني خلاق أرارم ربي أبي باتين بات أما اللي هنقاف اللي ربي سافا جيسوي جي آمين آمين نبين آمين واني دوغورا خنا راوف إينوف كنافي أكا واني أكنا نمودني أرارم أبي آمين جي آمين. خبروا أمو صدفان نما مكان كي يئس براد دبتمي Nagayaa fi rahmata narratti hin buusin. Laal, nama maqaan kee bira dubbatame ka nagayaa fi rahmata sirratti hin buusin, bakhiila ta'ee, doyna ta'ee, du'ee ibidda seene, Rabbi ammallee isa haa fageeysun ja'a. Aamiin ji'i. Aamiin, qul aamiin. Yakuun, yakuun, yakuun jee nabiin sallallahu alaihi wasallam. Kun du'aa godheemi nabiin. Yakuun jee bar. Yakuni hin beeku jammaanni ni yakunse nama gadi. Yakunii tana warra gadii dhufu kanaaf beekaa. Wadaanyi ni yakunsa duba ka du'aa godhu ni godha. Yakun jechuun bar afaan Arabaati yakun haa taatu wanni ati jette kun jechuu ta'e bar. Ee miskiina, wallah, yakuun, yakuun jeen nabiin. Akkas Jibriil du'aa godhe. Namni du'aa godhe Jibriil, namni aamin je nabii keenya Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dubbiin ulfaataadha jechuudha. Rabbi warra rahmata kan argate nu haa taasisu. Duba mas'alaan takka, إذا كان مكرها على المفطرات, waan soomaa nama fursu kanatti nam tokko dirqisiifame, dirqisiifame, dirqiin fursiisuudhaaf, akka warra fitti Ramadaana keessa guyyaa dhufuu kana faa irra dirqisiifame. Akkami dirqisiifama? Lakki, nummidinuma ji. Akkami dirqisiifama hin jini, nummudinuma ji. Dirqisiifamuun namni sirra humna qabu tokko, namni sirra jabaa tokko waan fedhe si dirqisiisa. Akka fedhettu ni dirqisiifama. Soomani nama kanaa ni furama moo akkam tahaa? Waan soomana fururra dirqisiifama. Dirqiti tokko bishaan si obaasa. Abuu xuunchaan tokko dhufe karoo karaafi badala na lubbuu tiyya na huchiisu jettee firaa bishaan dhuyde. Soomanni kafaluu ni taya, lubbuun tiyya kafaluun taatu jee. Hoggaa lubbuun as geeyse hudhaa qiqitti godhe dhuyda moo dhuyde jana haa in dhugaanarraa dhaaphuu jechuun dirqama ta'a. Boo Rabbi nama mudin yaa babaa fi garoo garaafi yaa boo. Dhiira, dhiira dayiinsuma qofaatu mudanne jedhan. Wanni dhiira mudanne maal jedha afaan Oromoo ni beektaa? Dayiinsuma qofa jedhan. Waan hunda dhiirti ni mudattii beeku. Akkamittiin jiin jechuuf hin jee. Hadaraa, hadaraa, akkamittiin jiin nam mudinuma jee garoo garaafi. Wanni dhiira mudanne dayiinsa qofa jedhan. Akka dubartitti baatitti waa ittiin dhufan hin da'u. Waan kanaa alii hunda fatanaa irra dabra dhiirti. Wanni isa mudanne hin jirtu ilaa guyyaa tuutti. Duuba akkam jedhaniin? Jawaabni kanaa namtichi kun hin furuu, soomanni isaan capuuya. لقول الله تعالى: ليس عليكم جناح فيما أخطأتم به ولكن ما تعمدت قلوبكم. وان بيك كان دليدن جي ربيني namticha humnaan abbaan humnaa akkana isa godhe kana umarratti hin jiranii. إلا من أكره وقلبه مطمئن بالإيمان. Ammaar binu Yaasir gaafa Qureeshiin juuntaa Qureeshiidhaa jedhaniin san karuma kanaafi ee Qureeshii san wama jee uuni dhabee bara kalimaan akkanumaan afaan dhufte illeedha. Karuma kanaafi Qureeshiin azabdu san ummata Ammaar binu Yaasir san kafar irratti tumanii, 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 joolle haadha abbaa fuula duratti jeesanii, isa immoo itti aantaa beekadhu jedhanii atis du'u. Manguddoon shahaadarra duute abadan jette. Yaasirii fi Sumayyaan Ammaar as fudhatan, joolleedha. Yoggaa uleen itti jabaatte, taabota keenya faarsii Hubal ji'i, توسلنا يا هبل ji, اللهم ارحم يا هبل ji. Kanuma kanaafi kana amma dubbiin rakkoon beeku. Yoggaa dubbiin jabaatte firraa luma jeetu garaa hin qabne kun dirqama jee waan san booyaa nabi bira dhufe sallallahu alaihi wasallam. Yaa ergamaa Rabbi, akkanaan azabamee akkana jee jeen. Qalbiin tee kam si fakkaatti Ammaar yeroo san? Jee, wallaahi qalbiin tiyya imaana irra jirti yaa ergamaa Rabbii jee. Ammallee yoo sit deebi'an firraa chii jee. Ee nabii, wallaahi فداه أبي وأمي صلى الله عليه وسلم, ammallee yoo sit deebi'an waanuma qalbiin tee nagaya si qabduun ji'i firra abbaa kiyyan azabamanii jee. إلا من أكره وقلبه مطمئن بالإيمان. Nama dirqisiifame waan tokko irratti ka qalbiin isaa iimaana irra jirtu, kaayyoo fuudhennaa abboodha kan ji'in ka keeysan baqayfatin, dirqamni akkasii yoo isa mudate Rabbiin keenya akkas jee. Nabilleen sallallahu alaihi wasallam hadiisa keeysatti ummata kiyyarraa dogoggoraa waan dalagan irraan fi waan dalagan waan irratti dirqaman Rabbiin Irraa fuudhee je'e nabiin sallallahu alaihi wasallam hin qabuun je'e ni dirqisiifame namni kuni dirqisiifamee fursisiifame soomanni isaan cabu jennaa je'e. Haadaa ikhtiyaaru sheekh islaam. Namni hundi akkana jee jechuun sheekotiin abootun wareegama lubbuuti. Namni diinii jecha wareegama kafaluu qaba. Sodaa namaati jecha nyaatee dhugee kana dalaga kafaluu qaba. Kajees ni jira beeki tanas kiisha kaayadhutu. Namni wal keessa jira waa baafiyya. Karuma garaafi kakaasinuma jira. Ammoo daliilli jabaan akkana jaa kunuutu. Waan amma lakkooyne kana waan soomana furu waa sagal lakkooyneemi. Waan saylan kana namtichi tokko ka'ee yoo dalage yoo intalti takka dalayde irraan fiidhaan. Kabeekkaati haasonni nuti haasawaa turu. Yoo irraan fi waan kana dalage ni fura. Gaafa kana furu falaa shay'a alayhi lihadiisi Abi Hurayra man nasiya wa huwa saa'imun fa'akala aw shariba. Namni soomana keessa dagatee nyaatee yoo waa dhuge soomana isaa haa oofatu haa itti fufu rabbumaa isa nyaachisee je. Duuba kun nama nyaatee dhuge je kanuma kanaami nama warra fitti dhufe hoo lakki bootu waan ulfaattu tun irraan fi hin taatu qaccelo dhaggeeffadhu tun irraan fi hin taatu waan irraan fi taatii mituni yoo beekaa iji jala qabatan maleedha kunummaa kafaluu qabaa jee sheekotiin. Sheekotiin ammoo xiqqoo garaa jajjabaatu kanuma kanaami wal keessa jira namni beeyte yaa akhi waa takka illee irra jiran irraan fin eegate riwaayaan tuni man nasiya fa'akala oo shariba riwaayaan tun ammoo man aftara fi ramadaana jetti kalee dabarsinee turre namni ramadaana keessa irraan fin fure jetti aftara ja'an aftaraa keessa tunis ni jirti eega irraan fin ta'e rabbiin isan gaafatu bakki lamaantu wal moggaa jirti lachuu gurra si buusuun qabatu akkas jedhaniin. Kunigaa waan soomana furuu wajji wal qabatu waan soomana balleessu ta lakkooyne sani jechuudha. إذا فعل شيئا من المفطرات جاهلا أما سنك إرام في تيمي نمني توكو ولالا وان صومنا فرسيسة جنسا ولالا دلق ولالا جتشونا كم جتشو حكم ما شرعي وان سنين بيو يو أفك سيسان صومني بدان بيو كانوا كلامي يو نياتن صومني بدان بيو ونمني كانوا مجرا نما لا جراتون وان أما صومنا فرسيسو خجنسان ولالا يو خئي دلق حكمي شريعة ولالو دان حكمي ولالا وانسان كأيو دلق ولالا الرتهمان جرانية نمتج مخداجلا هذا خايتي حقنا بريئو جئي نياتي نياتي بريئو دي دي قويا نياتي نبي النفسان نبي صلى الله عليه وسلم ديم سومرا سان كفلوي جيني ولالا نكس قوي نمتج سني ولالا أزرق أبا ولالي ولي لما ولالا wanni kun dhoorka jechuma wallaaluuti du wanni tun dhoorkuma ta'uun beeku ni hojjete waasan namtichi kun yoo rabbiin keenya fedhe itti gaafatamiinsan qabu jaan kuni hukmiidha wallaale kun ammoo yeroo wallaale yeroo akka jara kalee aduun seente je'ee fureesan kanuma kalaami yoo ammoo fajriin ganaadha je'ee nyaate san yeroo wallaalutti haala amma keessa jiru kanatti yeroo akka aduun seentu malee akka furuun hin taane ni beeka namni sun akkanuma seente jechuutti niyyaa seente jechuutiin fure kanuma kanaami jara kanas kaleessa humaa irratti hin jiruu jennee dabarsine gabaabatti gaa wanni soomala cabsu akkana fakkaataa darsii birootiin hanga walitti deebinu subhaanaka allahumma wa bihamdik ashhadu an laa ilaaha illaa anta astaghfiruka wa atuubu ilayk. Boqonnaa biroon nu jidduu dhufe sanit dabruu irraa asumarratti boqotuu irra wayya. Tokko gaafii gaafate guyyaa 10 soommanee yoo inni warra kiyyaa wajjin walitti deebi'e soomana kana haara irraa hin eegalanii jee. Lakki lakki kaffaaruma kafala. Asii miti wanna